Kandawacharitano dobe ni sababa bonni derate na mafiorira rakonda kabajra chor sifate bultoni gudina bora na himan. Magarsa kabada gabasa dabalata kaba. Anale gudina bora na tisa sababa romni ganna darbe gababate kan barakanasim wani robini fiorin marganya tutabun midangudan lon bora na ratida kabati injiram. Or sifate bultoni anale gudini chaka moyale dubuluk miofi kankadafaka tani kilometra he dudemun lon isani gara ana ya ballo giddu galafo yesa sanyi lon bora na dida toyorati godan sifachati injirum. Megira kadufe boninu dabsade ola nu ballesite orinu radue boninu ballese kaciba kanne warit umlelala rakin nu boninu rakise warit umlelala rakin ardat umlelala rakin duri tamariam tamari sulle dabe bono orin bakanne am di tu yura hadan to kesa torin bakan gidugalli fo yesa sanyi lon borana sababa guya guyan lon karaso domishani aga afurtama itti godadani fi rakkachati injira jedu ojjetonni gidugalli cham lubu nama dide sababi honge dige sababi rakko dige fulano matene du ban sun sun orin ranji khamasi torsi za tulen fulan ka bamra kon cimtu yargeti lon ranchi dida tu yura ratisi mi dan ka kaba jira chu itiga fatamani gidugalli cha obo galmahu kahimaniru robit torbelama asi rancha kana do bokato kolamta te xeba jira sabab kana hukumati mo godin hanke jur kha anale gara ana jatur bauli gara dillo meg dubluk mio agmo jale dresse aga mo jala ga mio futuru bakate te ni du fujira sabab kana kan ka e nu den kana ranchin kun ya kumbetan ranchin motum mat ranchin motum ma kana sanji foya sumala ka serati lorim biraje simbau ambo sababa onge ranka e long kan di city namin urang sang kesatam saat magara chandu jira chu nu ila wanam tu nargu jira namon lon ofan ni goda na jira ni se be la mit ama kan jira ni fim ori ni sani si kara ratti iradu ajira chu imani ger sabar ba chu si akatas famuf gafatani lon nu om nu goblol dua de kan ala dande isu aka tol chena min tol chini amma yoguli an gara chu mangam onom ser mangagam ajeta khalendu amdua monaji khadua ginkaban warri madina chinuraf nubiraya nami tokubirinji madin talle nakum dumaji maddisi borani kapchutu asiji borani yarakat yabade karalo ninjir lolla dabe hanafuyo motu ma falak nu haa dr qasim guyo ittigafa tama wajira mi somorsi se bula godina boranati sababa bonni deraten midan hori rakkaba jira chudu batani matin sababa kijiru takasum rakkaja jira ofil yakasum rakkaja jira kanaafu namee duunam yoo dubbatuyyuu sagale isaanii dhageessanii jirtan sagalee beelaatti irra mul'ata sagalee dheebuutti irra mul'ata kanaafu rakkoo cimaa jira. Gama deeggarsaatiinis marga horiin nyaatu beeliin 2015 guyyaa tokko keessatti karaa mootummaatiin uummata bira ni dhaqqabaa jedhani dooktar Qaasim. Beeliin 1300 kamarraa seenuu jalqaba kanaafu akkasitti akkaataa saaxilamummaa isaaniitiin akkaataa midhaamummaa isaaniitiin uummata qarabsiin ta'ee jiru irraa jalqabne. Kanaafu matillee nabdii akkasii qabaatee waan dandeenyuun wal deeggaru. Obbo Liiban Kabbadaa bakka bu'aa itti gaafatamaa waajjira hooggansa sodaa balaa godina Booranaati. Rakkoo bonaa ilaalchisee miidhaan namaa fi horii irraa qaqqabaa jiraachuu himuun hanga ammaatti loon 1800 ol du'uun 1014 ol kan ta'an ammoo harka namaatiin kaafamaa jiru jedhani. Deebiin yeroo nu sohinnamu qabu waan hin kennaminii fi miidhaan kun hunduu ga'uu danda'ee jira. Keessattuu beeylada irratti hagammaatti du'aatiin horii baay'ee dabalaa jira. Horiin harka namaatiin kaafamu kan danda'e ol najjin. Hofiin dhaabachuu hin dandeenye baay'een dabalaa jira. Haga ragaa amma qabnuutti beeladi gara 1800 oli godinaatti sababa hongee kanaan du'anii jirani. Beeladi naannoo 1014 gaan harka namaatiin kaafamaa jirani. Isaan kaafaman kulleen yoo roobi roobeyyuu rooba irraaf hin danda'ani. Gama hooggansa sodaa balaatiinis deeggarsa sadarkaa sadarkaan uummataaf gaafachaa jiraachuu dubbatanii obbo Liibanii. Hararra kakayamoo namillee hanqinni nyaataa bakka tokko tokkotti mul'achaa jira. Kanammoo nu gama keennaan waajjira fayyaa godina waliin taane daa'imman wagga shanii gadi haadholii ulfaa hoosisaa akkasumas maanguddoota adda addaa hanqinni nyaataa isaa irra mul'ate. Of eeggannoo sadarkaa godinaa qabnuun taaksii horsiisee murteessinee akka dandeenyu bira qaba jirra. Jiruuf jireenya hawaasa horsiisee bulaa jijjiiruu fi qorannoon deeggaruun barbaachisaadha kan jedhan ammoo hojii geggeessaa giddugala qorannoo horattootaaf qonna gammoojjii yaaballoo obbo Jaldeessa Dooyyooti. Loon irraa xiyyeeffannaa kennuutti hin jirudha. Loon horsiisuun akka dadhabina akka boodatta faani saayintifikaalii jira. Biyya Awustiraaliyaa kan Ameerikaa Saawuz Afrikaa kumuluu loon sanyii loon boranaa gurratti oomishaa jiraniini. Garasii gar moderni jijjiiruu hin danda'a loon irraa.